kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaabaa har'a seenaa shaambal Abbabaa Biqilaa isiniif dhiyeessina. Amma xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan like, share, subscribe gochuu keessan hin dagatina. Dacheen Oromiyaa biyya gootota danuu biqilchitee maqaa ishee ittiin waamsisuurra dabarte addunyaatti sagalee ishee ittiin ol kaafatte kumaatamtoota qabdi. Haalli kun immoo orma hinaafsisee akkuma barame qabeenya dachee magariisaa Oromiyaarra jirtu saamuurra darbanii sabummaa gootota Oromoos saamaa turuun isaanii qorannoo ilmaan Oromoo taasisaa dhufaniin yeroo garaagaraatti ifa bahaa dhufeera. Ummanni kaabaa kun akkuma sabummaa gootota Oromoo kanneen akka Balaa Dallaqaa, Magarsaa Badhaasaa yookiin Abuna Phexros, Haayila Maariyaam Maammoo fi kan kana fakkaatan saamaa turan. Sabummaa shaambal Abbabaa Biqilaas saamanii ofitti maxxanfatanii jiru. Har'umallee miidiyaaleen isaanii fi Itoophiyaa tokko waa'ee shaambal Abbabaa Biqilaa yoo odeessani Dr. Birhaan akka ta'e taasisaniiti ofitti harkisuun himu. Kanarra darbuun barreessitoonni garaagaraa hiddi isaanii kaaba ta'e baay'een isaanii seenaa shaambal Abbabaa Biqilaa dhalataa kaabaa taasisanii barreessanii jiru. Sabummaa isaa jijjiiruurrallee darbanii maqaa abbaasaa Biqilaa jedhu gara Baqqalaatti jijjiiruun seenaa isaanii dhugoomsachuu fi Abbabaa Baqqalaa jedhanii barreessanii jiru. Gochaan kun isaan mufachiisee qorannoo gadi fageenya taasisuun kan sabummaa shaambal Abbabaa Biqilaa ibsanii qorataa seenaa waajjira aadaa fi turizimii godina Shawaa Kaabaa bara 2001 hanga 2007 kan ture obbo Nagaash Hundee barreeffama warra Kaabaa kanas sirriitti qeequun barruu hin maxxanfamiin kutaa waajjirichaa keessa kaa'aniiru. Abbaan shaambal Abbabaa Biqilaa obbo Biqilaa Waaqjiree godina Shawaa Kaabaa aanaa Abbichuu Billaattiitti dhalatee guddate. Haati shaambal Abbabaa Biqilaas addee Wuddinesh Banabbaruu godinuma Shawaa Kaabaa aanaa Abbichuu iddoo Mikaa'ela Caangee yookiin Tulluu Galaan iddoo Irreechaatti dhalattee guddatte. Maatiin shaambal Abbabaa Biqilaa kunneen gootonni miciree isaanii lamaan walitti dabaluun goota uumanii addunyaaf laatan. Yeroo fuudhaa fi heerumaaf gahan aanaadhuma Abbichuu Billaattiitti gaa'ela godhatan. Seera uumaa eeganii bara 1922 mucaa hangafaa ajajaa dhiibbaa Kinfuu Biqilaa argatan. Biqilaa Waaqjiree yeroo kana lafa duubaa dhuftee abbaasaa iddoo lamaa qaba ture. Har'a yoo hin ta'in Oromoon duriyyuu kaasee lafa qonnaa iddoo garagaraatti qaba. Lafa qonnaa fi looniitiin adda baasu. Yookiin ammoo baddaa fi gammoojjiin adda baasanii haala lafichi tajaajila kennuun dhimma itti bahatu. Lachuyyuu ammoo qonnaafis fayyadamuu danda'u. Biqilaa Waaqjirees aanaa Jiddaa fi aanaa Abbichuu keessa lafa qaba ture. Biqilaan erga ajajaan dhiibbaa Kinfuun dhalatee booda lafa isaa Abbichuu jiru obboleessa isaa Jifaariif dhiise ofii isaatii haadha manaa isaa Wuddinesh Banabbaruu fi ilma isaa Kinfuu fudhatee gara aanaa Jiddaatti godaane. Jiddaatti akka galaniinis
araddaa jiddaa gaangoo irratti micireen gooticha Oromoo uumamte. Haati ajajaa dhiibbaa kinfuu ilma ishee lammataa Shaambal Abbabaa Biqilaa jiddaatti ulfoofte. Obbo Biqilaa Waaq jiree yeroo kana nama quufaa bashannanaa ture. Gidduudhuma kana haadha manaa isaa Aadde Wuddinesh waliin walitti bu'an. Aadde Wuddinesh abbaa manaa ishee kallattii biraatti waan shakkiteef walitti bu'iinsi guddaan ta'e. Ulfa garaatti baattee gara mana abbaa ishee Qeessis Banabbaruu abbichuutti deebitee galte. Abbaan ishee Banabbaruun hojii qeesummaan mana amantaa Mikaa'elaa tajaajilaa ture. Abbaan Shaambal Abbabaa haati manaa isaa akka galtuuf yeroo baay'ee jaarsummaas ergatee ture. Haati manaa isaa Aadde Wuddinesh garuu tole jechuu hin dandeenye. Yeroo kana obbo Biqilaan abbichuu billaattiitti deebi'e. Abbaan isaa obbo Waaq jireenis aariidhaan haadha manaa lammataa ilma isaa Biqilaatti durba wallaalaa Qoombii jedhamtu fuudhe. Biqilaan haadha manaa lammataa tana erga fuudhee booda ishee fudhatee gara qe'ee isaa Jiddaa gaangootti deebi'ee leetoo isaa itti fufe. Haati Shaambal Abbabaa Aadde Wuddinesh yeroo obbo Biqilaan fuudhuu dhageessu aariin abbichuu ganda jaatootti nama Tamtam jedhamee waamamutti heerumte. Shaambal Abbabaa Biqilaanis bara 1924 haadha isaa fi abbaa buddeenaa isaa Tamtam biratti dhalate. Abbaan Shaambal Abbabaa obbo Biqilaanis Jiddaa gaangootti haadha manaa isaa lammataa waliin jireenya ho'ifatee jira. Shaambal Abbabaa Biqilaan dhalatee waggaa 4 erga lakkoofsiseen booda bara 1928 Xaaliyaaniin Itoophiyaa weeraruuf biyya seente. Keessumattuu bara kana kallattii isaanii kanaan Dabra Birhaanii fi naannawa abbichuun waraanni Xaaliyaanii danuun galtee namoota hedduun dhuman. Qabeenyi baay'een barbadaa'ee jira. Yeroo Xaaliyaaniin naannawa kanaan seentee dachee kanneen saamtu abbaan buddeenaa Shaambal Abbabaa Biqilaa Tamtam haadha Shaambal Abbabaa fi Shaambal Abbabaas gatee bade. Xaaliyaaniin osoo hin yaadamiin meeshaa ammayyaa danuun waraana waan eegalteef kallattii dursa ittiin seente keessa namoonni lubbuu ofii oolchuuf kuuwwan ammoo qabsoon ofirra finciluufi bosonatti duulanii maanguddootaa fi daa'imman xixinnoo qofti qeetti hafan. Aadde Wuddinesh Banabbaruus kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaaba seenaa Shaambal Abbabaa Biqilaa kutaa tokkoffaa isiniif qabannee dhiyaanne asuma irratti xumurra. Guyyaa itti aanutti kutaa lammaffaatiin nu eeggadha. Horaa bulaa.